Mee hafuura Waaqayyoo keessa seenaatii yerootti Waaqayyoon kadhannu godhannaa. Hundumti keessan harka keessan kaasaa Waaqayyoon kadhanna. Laaraa gaabaaraa laabaa diyaaboos. Hee laaraa raabaa gaabaa yaa diyaaboos. አሜን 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 አሜን። እጆቻችሁን አንስታችሁ በእግዚአብሔር ፊት ቁሙና እንጸልያለን። Fuula Waaqayyoo duratti Waaqayyoon kadhanna. Haleluuya. Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyoon kadhanna. Ameen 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 ameen. Ameen ameen ameen. Dudubbadhaatii yeroo kanaa yerootti biyya keenyaaf Waaqayyoon kadhannu ta'a. Waaqayyoo biyya keenya akka yaadatu, Waaqayyo biyya keenya akka yaadatu, Waaqayyo biyya keenya akka gargaaru fuula Waaqayyoo duratti dhiyeessuudhaan yerootti Waaqayyoon kadhannu ta'a. Sagaleen Waaqayyoo akkana jedha Ermiyaas boqonnaa 33 lakkoofsa 3 irra. Na kadhadhu, ani siifan dhagaa, wanta guddaa waan ati qortee bira ga'uu hin dandeenye sittan hima. Ameen. Na kadhadhu, ani siifan dhagaa, wanta guddaa ati qortee bira ga'uu hin dandeenye sittin himaa jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Na kadhadhu, siifan dhagaa jedha. Warri Waaqayyo na dhagaa jettan ganama kana hin kadhanna. Mee harka keessan kaasaa kadhadhaa. በእግዚአብሔር ፊት እንጸልያለን። Namni taa'ee jiru akka hin jiraanne. Namni taa'ee jiru akka hin jiraanne. Fuula Waaqayyoo dura dhaabannee yerootti Waaqayyoon kadhannuudha. Yerootti fuula Waaqayyoo dura dhaabannee harka keenya kaafnee gara Waaqayyootti harka keessan kaasaa. Harka gara Waaqayyootti kaasuu jechuun anaaf itoo hin ta'in, isa waltajjii kanarra jiruuf itoo hin ta'in, Waaqayyoofiidha. Waaqayyoof abboomamnee sii mo'ameera ani, ati immoo na dhaga'i jennee yerootti Waaqayyoon kadhannuudha harka kaasuun. Harka kaasuun እኔ ለአንተ ተገዝቼአለሁ፣ አንተ ደግሞ ስማኝ ማለት ነው። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ስለዚህ በእግዚአብሔር ፊት እንጮሃለን። ለ1 2 ደቂቃ በእግዚአብሔር ፊት ጩሁ። Fuula Waaqayyoo duratti iyyaa iyyaa, ዝም አትበሉ፣ ዝም አትበሉ። Qaanqeen amma ka'ee biyya balleessaa jiru, biyya jeeqaa jiru, biyya raasaa jiru kuni sababii addana jirtuu fi nagaa argattee jiraachuu dandeessa. Bortariis bira ga'uu danda'a. Bortariis bira ga'uu danda'a. Mana kee ga'uu danda'a. Si argachuu danda'a. Si argachuu danda'a. Ammallee namoota baay'eetu laalloo bukkeedhaa dhabaa jirra. Sababa ta'eef ammalleetu laalluu namoonni baay'een sokkaa jiru sababa ta'eef. Kanaaf yeroon kun yerootti Waaqayyoon kadhannuudha. Yerootti Waaqayyootti iyyinu, yerootti Waaqayyoon kadhannu, Waaqayyo biyya keenya nagaa akka inni godhu, harki Waaqayyo gara biyya keenyaa akka inni dhufu. Haleluuya, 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 haleluuya። ወደ እኔ ጩይ፣ እኔም እመልስልሃለሁ፣ ታላቅና ኃይለኛ ነገርን አሳያለሁ ይላል እግዚአብሔር ቃል አሁን ያነበብኩበት ቦታ። ስለዚህ በዚህ ጉዳይ ላይ ነው የምንጸልየው። ለሀገር ጉዳይ ላይ ነው የምንጸልየው። ሃሌሉያ። ይሄ ጩኸት ከተለያየ አቅጣጫ የምንሰማው ጩኸት እኛ ጋር ሳንደርስ፣ ወደ ቤታችን ሳይገባ እኛውን ጮኸን መጸለይ አለብን። ይሄ kadhachuun nurra jiraata. Sagalee keessan baasaa kadhadhaa, sagalee nama tokko hin dhaga'an jiru. Tarii asitti kan hin dhaga'u dhiisi, Waaqa biratti immoo hammam akka inni dhaga'amu sababa hin beekne. Fuula Waaqayyoo duratti kadhadhaa. Kadhadhaa fuula Waaqayyoo duratti. ሎራ ባባ ያዲያስ ጩይና ጸልይ በእግዚአብሔር ፊት፣ ጩይና ጸልይ በእግዚአብሔር ፊት። ሃሌሉያ። Amma iyyitee kan hin kadhanne lafatitti kadhattu hin beeku ani. Amma iyyitee kan hin kadhanne. Amma sa'aatiin kun sa'aatii Waaqayyooti. Sa'aatii Waaqayyooti. Waa'ee maatii keessanii, waa'ee bulaa keessanii, waa'ee firoota keessanii, waa'ee biyyattii yaadaa kadhadhaa. Laabaaraa laabaagaas maqaa Gooftaa maqaa Yesuusi. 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 Hoolaa raabaa gaadaa laabaadiyaas. Leeraa raabaa yaadiyaabos. Ameen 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 ameen. Ameen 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 ameen. Iyyaa fuula Waaqayyoo irratti iyyaa kadhadhaa. Iyyaa kadhadhaa fuula Waaqayyo irratti isiniif yeroo laadhee jiraan. Yeroo isinii laadheen jira. Yeroo isinii laadheen jira. Iyyii kadhadhu amma. Tarii booda yeroo dhabuu dandeessa. Galgala yeroo dhabuu dandeessa. Laabaa yaa Diyaagos. Teelaa raabaa gaagaa laabaa diyaas. Ameen, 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 ameen. አሜን አሜን። በእግዚአብሔር ፊት እስቲ እንደዚህ እናደርግ። Namoonni isinii danda'amu bakkuma isinii danda'ame wayyaan keessan illee haa tabalaasha'u lafa jirtan akka koo kanatti jilbeenfadhaati fuula Waaqayyoo duratti biyya keessan dhiyeessaa. Fuula Waaqayyoo duratti biyya keessan dhiyeessaa. Rakkinan qabu. Rakkinan qabu. Uffannaa keessan irraati tarii xurii saamunaa baasuu danda'a. Saamunaan baasuu danda'a. Fuula Waaqayyoo duratti of agarsiisa. Fuula Waaqayyoo duratti iyya keessan dhageessisa. Fuula Waaqayyoo duratti boo'icha keessan dhageessisa. Fuula Waaqayyoo duratti dhageessisa. Laadaagaa yaadiyaas. Heelaa baalaa laabaa diyaabuuraa baalaa laabaa. Ameen. Yaa Waaqayyo nu dhagaye. Yaa Waaqayyo nu dhagaye. Harka keenya gara keetti kaafnee jirra. Fuula kee duratti gubnee jirra. Lubbuutu yaa Waaqayyo garmalee badaa jira. Dhiigatu dhangala'aa jira. Yaa Waaqayyo gooftaa እግዚአብሔር አምላክ ሆይ ደም እግዚአብሔር እየፈሰሰ ነው በአገራችን ላይ። እግዚአብሔር ነፍሳት እየጠፉ ነው። ወጣቶች እግዚአብሔር እያለቁ ነው። እግዚአብሔር ከተለያየ አቅጣጫ ጩኸት ይሰማል። በምድራችን ላይ እግዚአብሔር አምላክ ሆይ ደም በደም ሆነዋል። አክልዳማ ሆነዋል። በኢየሱስ ስም ጩኸታችንን ስማ፣ ጩኸታችንን ስማ፣ ጩኸታችንን ስማ። አክልዳማ ሆነዋል። የደም መሬት ሆነዋል። የደም መሬት ሆነዋል። የደም መሬት ሆነዋል። እልቂት በምድራችን ላይ ሆነዋል። በኢየሱስ ስም፣ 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 በኢየሱስ ስም። Yaadadhu yaa Waaqayyo. Nu yaadadhu yaa Waaqayyo. Nu yaadadhu yaa Waaqayyo. Gara keetti yaa jirraa nu yaadadhu. Gara namaatti miti gara keetti yaa jirra. Gara namaatti miti gara keetti yaa jirra. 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 Maqaa Yesuusiin yaa Waaqayyo nu dhaga'i. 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 Ol kaanee dhaabanna Waaqayyo isin haa eebbisu. Ol kaanee dhaabanna fuula Waaqayyo irratti gooftaan isin haa eebbisu.